Dabarsinee nullee waan irraa baranna. Hundumarraa jalqabna seenaa isaanii ijoollummaa yoomuu dandeetii mootummaa. Farda farda baabayu leenjiban rabbeekanii dhiiroon bayuma badii hin qabdu waan eegan. Haji Aadam xiqqeenna har'a mul'isan waan deemaniif umrii ijoollummaatiin maanguddoommaa waa irraa barachuudhaaf hayyoota dhiyaatanii yaa biyya keessatti sirmaachuu jaallatanii yeroo maanguddoonni gaaya biyyaa kaffalanii Haji Aadam xiqqeenna isa wajjin hirmaatanii hin geenye daa'ima jechuun harkatti turani. Boodarra maanguddoonni yaada isaa hubatanii ilma isaa duukaa gaaya sirraa fuudhaa jedhanii yaada isaa dhageeffachuuf irra walii galanii seenaa akkanaa qabanii Haji Aadam ijoollummaan yoo mutanteete mootummaan. Ilma fuudhee manan bahin seera Oromoo keessatti murtiin gunne jedhaniin hin dubbatu yaatti yeroo waa kaffalanii isin hirmaatu kaayatti. Haji Aadam kana diddaa fuudhee ijoollummaatti maanguddoo wajjin taa'ee hirmaachuu marii irratti bilisaan yaada bahuuf rakkina biyya irratti. Fuudhee ijoollummaatti biyyaaf jecha daa'imummaan yoo mutamteeti mootummaan. Akkasumaan guddatee ganna gaheessaa gahuun hojii biyyaa jalqabee biyyarraa bakka bu'uun gootummaa jennaan silaa ibiddumaa boba'u. Dubbii karaa naannatu hayyuu hulluuqee bahu gaafa hayna sillaasirraniitii fi ilminoo. Baalee gadabataa ziyaara giyaachi ol ga'uun hayna sillaasee eebbisuu namni tokko ol ka'uun jedheen duutamma booda mana keetti hin deebi'u. Baalee gadabe hundi keenya tuusaa kan kiyyaatamu. Jennaan hayna sillaaseen gammadee yoo dhagahu Haji Aadam dallanee utaalee lafaa ga'uun jedhee wannati jette mataa keerratti haa ta'u. Maal wanni baalee gadabtoo hayna sillaasee ta'uuf jedhee dallanee goonni yeroo dubbii dhagahu dhugaadha rakkoo argameef yeroo kennuun hin ta'u. Deebisuudhaaf qophaa'u lubbuu kabaasu akkuma mootummaan. Ittiti jennaan silaamee maal jedhee sitti maa gaafa xalayaatti itti ergaan barreeffaman inni qabee haa geessuuf waldaa machaatu lama. Gootota baalee erge xalayaan tokkummaa akkana jetti kunoo dhagahimee sitti hima. Tokkoffaa warra Hayila Sillaasee nutti bulchisaa jiru keessaa irra caalaan ijoollee teenna ijoollee Wallaggaa ijoollee Jimmaa fi kanneen biraati. Ijoollee teenna waraana diinaa waliin kan nutti duulaa jiran nurraa qaba. Lammaffaa isin waliin taanee ijoollee teenna ta wallaalaa waraana diinaa taatee nutti duulaa jirtu sirreessuu ni dandeenya. Sadaffaa carraa qabdanitti fayyadamaatii qabsoo teenna tana addunyaatti akka nuu beekamtu nuuf taasisaa. Afraffaa ijoollee baratte tawaa nu gargaartu nuuf ergaa nuti gara keenyaan gargaarsa rabbiitiin qabsoo eegallee baaleerraa haga Hararii fi biyya Arsii diida'aatti ni babal'ifna. Shanaffaa waan hundarratti akka waliin mari'annu namoota keessan nutti ergaa. Jahaffaa olola dharaa habashoonni nurratti ooftu abbaa biyyummaa keenya waakkattee shifta Sumaaleetiin hun jette kijiba tahuu uummata Oromoo hundatti nuuf himaa. Nuti amantiin teenya Islaama taatu sabni keenya Oromoo tahuu keenya hubadhaa. Nuti kan lolaa jirruuf biyya teenya Oromiyaa bilisoomsuuf akka ta'e uummata keenya hundatti nuuf hima. Jetti xalayaan kunuu dhagahimee dinqimaa waan har'a nu keessarru jarri gaafas nutti hima. Haji Aadam qabatee geessuudhaaf fayyamma. San booda maal sitti himaa ka gaafasii ajabuma yoom taatee mootummaa. Haji Aadam xalayaa qabee Finfinnee gahee Taaddasaa Birruu irratti bilbiluuf gadi dha'e. Taaddasaan hidhameera guyyoota lama ga'e. Nafta jajjalaa kaasee bilbilaa tasa ta'e. Haji Aadam Taaddasaa se'ee itti haasa'e. Babbaisee itti hime mara waan manaa ba'eef. Ijjiti Haji Aadam wayita oduu dhaga'e. Dafee amma namichi makiinaan bira ga'e. Haji Aadamin fuudhee mana hidhaatiin ga'e. Poolisoota bira kaa'ee eegaa jedhee deeme amma yoo mutamtee mootummaan. Haji Aadam beekatee mala baase as keessa jedheen poolisootaan mana fincaanii nageessa wayita dhagee ol seenee mana fincaanii keessa. Gooti kallattii hundaan silaa galmeessa xalayaa ol baafatee kaayatee afaan keessa nyaatee liqimsee alanfatee bulleessa waan dur bahee garaa keessa nyaatee gaddeeffate yoomuu dandeetti mootummaan. Namtichi wayita dhufe jara dallaneetite maal gootan jedheen jaarsa isa siin harkaa lite jennaan mana fincaanii deebi jetteetti himte sakattaatanii jennaan sakattaanii jettee narrabsee deemaa qabaa jennaan qabuudhaa dhayite yeroo dhuftu xalayaa nyaachuu isaa agarte hunda nyaateen fixanne takkattiin harkan tafte jara ofirraa dhorgaa tanas nyaatee fixate jara qabuudhaaf dhufte mulqamnaan injifate ajaja waraanichaa erga argee hubate dhiigee dhufee utaalee haajii morma qabate haajiin isa sol fuudhee qabee lafaan rukute ergasitti baay'attee nama hedduu marsite wayita kana shoggulee horiidhaan lafa buute ta duraan haajii aadaa seetee muudhate jalli yoo kana argu silaa baay'ee rifate kanarra yoo dhaabbate jecha seenaa dubbate wanti garaa nu baate garatti nu deebite jedhee itti dhaadate waan fidhamnee fidaa amma yoo muudantee mootummaan akkana ta'uu qaba dhaloonni har'aa barru iccitii irratti du'u haajii irraa.